السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, haalli islaaminaan nurraa barbaaddu rabbiin quraana kana keessa nuuf fixe. Islaaminaan matummaan isiitu haala bareedaadha. Akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii bu'istu innamaa bu'istu liutammima makaarima al-akhlaaq. Ani kaniin ergame jannabiin haala gaarii guutuudhaafin ergame jan. Diin kun guutumattuu akhlaaqa. Akkuma rabbii wa innaka laalaa khuluqin aziim. Ati yaa ergamaa kiyya haala bareedaa irra jirta jeen rabbiin. Islaaminaan akkasuma haala namaa bareechuu, haala bareedaa qabachuudhaan dhuftee haalli islaaminaan nurraa barbaaddu tokkoffaa hayaa. Hayaa jechuun haala tokko kan nama keessa jiru, kan nama haqa sirraa qabu haqa isaa si kennisiisu, haqa nama sirraa qabu keessa gabaabbachuu irraa kasi dhorku, nama gaarii si dalageef galata galchuu irra kasi kaasu kabajaa jeniin. Kuni nabiin rabbii maal jedha alayhi salaatu wassalaami? Al-iimaanu biduu wa sabuuna shuubaa. أو بدو وستون شعبة، فأفضلها لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. إسلامنا دمية 70 في وي تكاو 60 في وي الرجال دموان سني جت لا إله إلا الله محمد رسول الله تجا دتانتين دمية سني وان نمجنكا خرارا أوفني خرانا من ديم خرا مخينان ديم تلفتشو رجلنا. Kabajaanis damee takka ta iimaana irraa taate jen jechuudha. Kanaaf iimaanni kabaja, kabajaan iimaana. Nabiin rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaamii? Al-ahyaa'u laa ya'ti illaa bikhayr. Kabajaan gaariin maleen dhuftu jallala. Kabajaan guutummattuu gaariidha jechuudha. Lammaffaa haalli islaaminaan nurraa barbaaddu obsa, aara dhabuu yoo Rabbiif taate malee, wali aaruu dhabuu, yoo aaranoo waliin rakutuu hilmii jedhin dhala. Gaafattoo nabiin Rabbii maal jedhan? Ashajji ilma Qaysiitiin, "إن فيك لخصلتين يحبهما الله يا Ashajji" jedhin. Haala lama ka Rabbi jaalatuus keessa jira jedhin. Ogguusii Ashajji maal jee duuba? Anaa haala godhate moo Rabbii kiyyaarran na uume jennaan, Rabbii keetu irras si uume jedhin lala. Duuba Rabbii kiyya haala bareedaa irran na uume, faaruun tasaati je'eet. Haalli sun lameen maali? الحلم والأناة, obsaa fi suuta deemuudha jan. Sadaffaan arjummaa, samaahaa lala. Samaahaa jechuun maali? Samaahaa jechuun haala nama tokkorraa yoo waa bitte kirikkirii guddisuu dhabuu, yoo gurgurte hoo gatiin taane nama himuu dhabuu, dhuguma sun dubbachuu samaahaa jeniin lala. Karaan Nabi Muhammad dhufeen الحنيفية السمحة, karaa akkanaati. Afuraffaa rifqi, laafintii qabaachuu lala. Waa hunda keessa jabaachuu dhabuu. Nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام maal jedhan? الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. Laafintiin waa takka keessatti hin argamtu yoo bareechite malee, waa takka irraan fuudhamtu yoo hokkifte malee. Wama hunda keessatti, hatta mana kana keessa hogguu bulchitu, namni laafintii yoo wal bulche malee, laafintii yoo wajjin yaa'e malee, manni kun ni fokkotaa beeka. Namni manni tokko katti wal dirqan lala. Hatta horiin tokko laafinti fedha lala. Rabbiin laafinti irra namaa kanna, waan wali jabaachuu irra namaan kannine jechaadha. Shanaffaan xahaara. Haalli islaaminaan irraa beeku maal irraa? Dhukkuba qalbii irraa xaarachuu, dhukkuba gubbaa irraa xaarachuu. Xaharaan lamaa beeka: takka xaaraa qalbiiti, takka xaaraa gubbaati. Nabiin Rabbi, "إن الله يحب المتطهرين." Rabbiin Quraana isaa suuraa Tuubbaa keessatti Rabbiin warra xaharatu jaalata jee. Rabbiin maalirraa? Dhukkuba keessaarraa, dhukkuba gubbaarraa, huccuullee qaamallee warra xaharatu. Xaharaan haala islaaminaan namarraa barbaadu jechuudha. Qalbii fi xaharuun eega diin seenanii namni nama ganuu, amaanaa balleeysuu, ummata fi ganuu deebii, akkasumatti maas wal zallamuu, wal jibbuu, wal hassaduu, haada walii fooyuu, kana hundarraa namni muslima ta'e. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Islaaminaa guutuma seenaa jaabara kana guutuu seenaa jiru qaamaa qalbiin jechuudha Rabbiin سبحانه وتعالى. Tanaaf haalli islaaminaa nurraa barbaachisu afuraffaadha, xahaaraadha jechuudha. Shanaffaadha, xaharaa tana baruu qabna jechuudha. Keessa keenya xaaramuu qaba, gubbaan teenya xaaramuu qabaadha. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleettii obboleetti kiyya kabajama, haalli jaaffaa Rabbiin islaaminaa nu ergeeni, islaaminaa nurraa barbaaddu tola walitti dalagu, Rabbii wajjiin, makhluuqa Rabbii wajjiitiin lala. Arra hatta mana kee keessa ijoollee teetii wajjiin lala, re'ee teetii wajjiin, harree teetii wajjiin, si galee, lukkuu teetii wajjiin, makhluuqa Rabbiitti. إن الله وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Bakka isin ciiftullaa irraa eegu, hatta makhluuqa lala. Horii Rabbiin si irratti mootii godhee atii kun irratti mootii taate, mana kee keessa tajaajiluu, eeguu, bulchuu danda'u, tolatti dalaguudha. Torbaffaan adli, ija takkaan waa hunda laalu. Rabbiin ija takkaan nama hunda laalu, adli. إن الله يأمر بالعدل lala. Arra adliin waa hedduu keessa jirti. Obsa keessatti adlii, Rabbi wajjiin adlii, ilmaan kee keessatti adlii, jecha kee keessatti adlii, yaada kee keessatti adlii. Waa إن الله يأمر بالعدل, yaadni keetis adlii ta'uu qaba bara. Firqaa illee yoo taate firqaa tamiin tahaa jettee ilaaluu qabda. Wanni ati dalayduuf waan biraatii miti. Atii kun bara addunyaa tana keessa caaya gattee ise malee mana keetiin addunyaa waan ta'eef bakkitti yaanni namaa qoratamu, yaanni namaa nama baasu, yaanni namaatti nama kasaaruu guyyaa fuula rabbii dhaqanii. Tanaaf waan hin taane fudhattee fuula rabbii dhaquun hin barbaachisu. Quraana hadiisa irra dachaatee yaada rabbii yaadaa jee, yaada rabbii yaadaa jee, yaada sun yaaddee rabbii keetti dhaquun barbaachisaadha. Torbaffaan saddeetaffaa haalli islaaminaa nurraa rahmata. Rahmata olii godhu eenyuuf? Hayawaanaa wajjin, hayawaana rabbiin nuu kenne rahmata godhu, isa cinquu dhabdee isa kabaju, hatta horiin kun kabaju fedha bara. Akkamitti saanii kun kabaju fedha? Kabaju kan kosa eegdee arra silaa saanii kun jiraachuu baate maaliin ijoollee ta'e guddifatta? Aannan kana isaa sii baase rabbiin obboleessa kiyya laala. Arra aannan maal meeqa dhaqe? Gallaa dhaqa. Aannan je'eet rabbiin cumaadhaa fi dhiiga jidduu aannan adii tokko hawaa takka soogidda illee hin barbaanne rabbiin nuu baase laala. Hatta hayawaanni kun kabajuu fedha, harreen kabajuu feeti akkasii eegdee jecha. Akkasuma ijoolleefillee raamata godhuun ilmaan kee dhadhaluu bichaa osoo hin tahin barnoota sirrii barsiiftee ilmaan dhaltee namaan cinquu osoo hin tahin, ilmaan dhaltee dhaadachuun osoo hin tahin, ilmaan arraa si fayyadu ka guyyaa boruu si fayyadu ta'uu qaba ilmaan kee jechaadha. Akkasuma ammaas dhalaa wajjillee raafatu qaba. Ummata dhalaadhaa ka rabbii miskiina da'iifaa arraan tana nuun kaddame, kaadima keenya, bareechituu teenya tan rabbiin nuun bareechee yoo isiin tun jiraachuu baatte jiruun addunyaa tun guututti hin jira waan ta'eef isiifillee rahmata godhuu qabna. Haadha manaa tanaafillee rahmata godhuu qabna. Haati manaa tun nyaattee arra dhalaan tun rakkoon isiin keessa jirtu waan nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Rakkoon isiin uummata dhiiraa kanatti baasuu jirtu lala. Qaxalaa tana guurtee halkan deemtee jimaa gurgurtee matoora kana hortee dhukkee uffattee lala. Ilmaanuma kana akkamittiin agabuu duraa baasa jetteeti halkan gurraacha kana yaa'u jirti kan dhiirtii ustee ciciiftee mana teessu lala. Waan nama ajaa'ibsiisu irraa bitamuu baatu isii tanaafillee rahmata godhuu qabnaa bara. Guyyaa garii magaalaa tana jimaa irraa fiduu qabnaa bara, haa gurgurru dhiirtiis dhuftee haalaltu magaalaa tana kaa. Achi jechaanee dhalaa tana cinqaa ooluu osoo hin ta'in lala. Akkasuma ammaas fuqaraaf nama manguddoo nu keessa jiruufillee rahmata godhuu qabna. Rakkoo gizee tana keessa jirtullee walii rahmata godhuu qabna. Tanaaf ummata wal jaalatu ka tokko tahee har tokko yaa'u rabbi nu haa godhu. Allahumma ighfir lil mu'miniina wal mu'minaat wal muslimiina wal muslimaat al ahyaa'i minhum wal amwaat birahmatika ya arhamar raahimiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا وتراصوا ولما مثلنا ولليسنا وللمدرسة يا الله أكبر.